Akkaman godhan tali duraan dawwallee gadi dadhabee akkaman godhaa. Ana garaan koo na rarra'ee. Garaan dhalate akka garaa dhaleen ta'u siifan dawwala naan jette silaa waan waa tokko achi geeche as geeche achi geeche waa tokko hin beeku. Ijoolleen godhanii kiyyaa kan godhan jedhee amma eenyu nan mari'adha akkam abbaa kiyyaa kan godhe waa bakka lafaan deemanii barbaadan ta'ee deemee barbaadamu maal godhan jedhe. Rabbi akkamuman godha. Kunoo ji'a meeqa ji'a meeqa gaafuma deemsa illee wayii humna dawwalte as geejjee achi buute ishii. Waanuma tokko waanuman godhu hin beeku yaa Waaqayyo maaluman godha. Maaluman godha. Jirti jedhee kanan taa'a maal taate jedhee kanan taa'a. Yaa Waaqayyo gaarii dhuma na dhageessisi yaa Waaqayyo. Yaa Rabbi maaluman godhan jedhee ani harmeedhaan dawwalleef egan dhufee kinoo ji'a 2 moo ji'a 3 afaan hin beeku silkii naa kennaa jechuu hin beeku maaluman godhan jedhee ani amma ka'een naqa madamii bira dhaqee haala koo laala maaman jedhaan maalin jedhaan maalan jedhaan kaa isaan dawwalinaan hin jedhanii ani dawwaluu hin beeku waan hin jedhuun hin beeku. Haay madamii bira dhaqee tana haadha koon dubbisan jedha. Haadha koon dubbisan jedhaan ka'ee madamii bira dhaqee yoo tole naa jette haadha koon dubbisaan jedhaan malee harmeen tiyya yoo tana garaan ishii bacabbacee. Haay harmee akka gaafa ati natti himte sannaaf hin galle amma naa galee jira harmee naa gale. Yaa madaam maama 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 Itoophiyaa maama telefoon maama maama Itoophiyaa. Okay. Eh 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 maama maama balad Itoophiyaa Itoophiyaa. Uff naa kennitee jirti yaa rabbi galanni si haa gahu. Haaloo Halo. harmee. Oh, yaa Waaqayyo galanni si haa ga'u. Yaa Waaqayyo galanni si haa ga'u. Harmee akkam jirta? Akkam jirta haadha koo fayyaa jirta? Maaloo intala too akkam akkam mee maaloo intala too anaa cinqamaa jiru anaa cinqamaa jiru akkaman godhadhe maaloo intala too maaloo kana hunda maa badde fayyuma keetti ofiima jirta. Harmee maalan godha harmee afaan hin beeku harmee waanuman jedhee gaafadhu silkii naa kennaa jedhee waanuman jedhee gaafadhu nagumaanin achi ga'e garuu nagumaanan achi ga'e kinoo eegan hojii eegalee turee jira. Silkii naa kennaan jedhuun waan isaan naan jedhan hin beeku xila'i naan jedhu inzili naan jedhu noomi jedhu sahi jedhu waanuma isaa wallaale harmee ofii kiyyaafuu cinqatii baay'ee tokko keessan jiraati nagaa jirtaa miti. Fayyaadha nagaadha ani fayyaa kooti afaan isaan afaan keenya afaan beekan jechuudha. Afaan keenya maal beekan harmee afaan isaan haasaan hin beeku ixla'u jedhu yoo ixla'i jedhan deeminaan jedhan ta'ee inzili jedhu roohi noomi jedhu waanuma isaa wallaalessin jedha harmee anati natti himte sun hin oollee kunoo cinqadhe waan an godhu hin beeku hirriiba hin qabu Akkanumatti kinoo ganama halkaniin dhufanii na Cinqu kaasan. naa cinqu maalan godha sitti hime maalan godha sitti hime si dhoowwe naa dhaga'uu didde malee maalan godha waan na fayyuma kee ta'i kaa isallee hin bartaa maalidha laata jala inoomis sun maaluma laata ijoollee eenyu gaafanna fa maaluma Maal laata hin maalan beekaan ijoollee Itoophiyaa nama ta'e hagan gaafa dhufeeti nama tokko nama Itoophiyaa ta'e nama tokko hin agarree ijoollee sin agarree oduun argee silaa nan gaafadhaa. Ruhi ruhi naan jedhanii irja'i irja'i naan jedhanii waanuma isaa wallaalessin jedha harmee akkuman godhu hin beeku ani. Ruuhin sun ruuhin sun namseedha miti namseedha miti ruuhin namseedha mooyii laata. Maalan beeka harmee ruhi ruhi jedhanii iji iji tahaale jedhanii imshi jedhanii waanuma isaa wallaalessin jedha waanuma takka hin beeku. Ruhi noom jedhanii sahi jedhanii ani bakka waanuma isaa wallaalessin jedha harmee akkuman godhu hin beeku. Ni hin beeku rabbi. Maalan godha kaan kana Waanan mootummaa sitti danda'e. meen sitti meen ture bee orma biyya ormaa akka dhugaatii san namaan ta'uu ani jedheen ture kunoo garaan koo akkatti na baxaxamaa maaluma taateen jedha. Kanummoo gaafas illee ijoollee si dawwalee ijoollee si haa dawwalee sitti man jettee ijoollee irree naan dawwalee akkanumatti kan kunoo halkanii guyyaa hirriba Harmeen dhabee dawwalle nama tokko. hirriba hin qabu halkan hin rafu midhaan hin nyaadhu. Harmee nama tokkottuu hin dawwale leessaa fa'aafis hin dawwalle silkuma naa kennaa jechuun hin beeku naa kennaa silkii gizeen jedheen ishti guliin naan jedhani waanuma isaan naan jedhan hin beeku Silkii naa kennaa biyyatti naasaa hin jedhan isti guliin naan jedhanii waan isaan naan jedhan hin beeku kinoo achi ruhi guliin jedhanii achi ruhi hin jalai jedhanii waanuma isaan naan jedhan kana jedhee adda baafadhee hin beeku harme. An akkumumatti akkan ji'a kana fixeetuma ji'uma kana fixee odoon deebi'ee galee fa'aan jedhee yaadaa jira harme. Maal intala hoggaan asitti dhoowwu lakkattee dibdee amma immoo akkatti diigdee galta faayiduma namaa kanarra odoo irraan kaffaliin akkamitti galtaa miti. Akkuma ta'etti dhaffaniituma amma hin bartaa afaanicha ilma bartaa maali waa deeme kunis asitti beekanii tooyii deemanii miti achumatti baranii obsiituma kan akka deemte maalan godhaa miti akkaman godhaa miti takka deemte cakkaniituma. Harmee kunoo harmee manni isaanii gaara kana kinoo gaara kana achi gaara sanitti ol deemuun dadhabee rabbi gaara sanitti ol deemanii achirraa gadi bu'anii achitti ol baatanii na ajjeesessin jedha fooqii jedhan tokko beektaa laataati fooqii jedhanii manni isaanii fooqidha beektaa. Gaara kinoo gaara kan akka gaaraa kanatti itti ol deemtaa sanarratti harmee inoo a'oo isaatis na ajjeese inoo. Silaa biyya alaa jedhanii intala toonni gammoojjii qabamoo maal qaba? Inoo ibidduma kana rafuun hin jiru waan isaa moojii akka kinoo mukayyiifa jedhan ani maan isaa maqaa isaan beeku isa sayyoo nama fuuldura qaban ani innuun irratti lafa dha'innaa fa'aa jedhee tas sodaadha halkan irra kinoo akkanumatti hin taa'aa bula waan isaan beeku. Waan akkatti takka seente namuu namatti kolfaa hidaanuma namaa kanaan kaasuunee ofii mallee kun wanni keessaa gurgurree jirra qambara keessaa gurgurree mallee itti deebisuun hin jira. Akkana godha ka hoggaa san lakkii hoggaa siin jedhu san odoo anan siin jedhe dhageessite hoggaa san dhiiftee jiraatte. Malee amma haa takka deemtanii keessatti asii gale malee amma kamtu galtaa miti. Meetti kenni namitti itti san dubbadha meetti kenni. Harmee namittiin afaan kee hin beektu namitti sitti naasoftu maalitti afaan ishii beektaati? Maali kaa akkamitti maal taatee san lolabde kan Oromoon beektu jechuudha? Moo afaan maal hin dubbanne taate duudara moo afaan Oromoo kana hin beekne? Beektu harmee afaan Oromoo hin beektu afaan Arabaa jedhanii afaan Ingilizii jedhanii bas afaan kana malee afaan biraan beektu ishiin afaan tokko sittuu naasoftu odoo itti kennee anaanuu hin gala inaan jedhanii beektaa hin gala jechuu waan isaan beeku ani. Maali ijoollee maali ijoollee afaan akkamitti afaan wallaalaa namni akkamitti afaan afaan Oromoo maali? Amaariffuma illee hin beektu intala Amaariffaa jaltee tokko tokko nan beekaan. Maalan beekaan waan takka hin beektu namni tokko waan tokko hin beeku kinoo ani shinti beeti isaanii yoo dhaqi shinti beetiin echa yoon jedheen isa kana dhaqi jedhanii shinti beetuma isaan dhiqi jedhanii isuma san keecha dhaqee kunoo achuma keecha seenee irra jechuu caammadhaan irra deemu lukaan irra deemu sodaachaa jira bas. Hin beeku harmeemee rabbumatu beekamee ji'uma kana fixee birruma namaa kanallee doon kaffalee deebi'ee tan gala'anii galee tan biyya kiyyatti hojjedhee jiraadha. Maal galtaa miti intala tokko akka deemte namni sitti kolfa hiriyaan keetu sitti kolfa akkuma ta'etti cakkaniituma bari ijoolleen akkanumattuu baranii ishiin akkamitti yaa ijoolleen baranne moo namni kan afaan Oromoo beeka kan afaan Amaariffaa beeka maali fa'a. Afaan Oromootii fi afaan Amaariffaa fi afaan biyya ishiitii miti ka afaan biyya ishii Arabiffaa fi Ingiliffaa beektaa? Rabbi nama garrama kaani maal oduun akkanatti beekee nama afaan hin beeknetti maafan durayyuu akkanatti maalitti ni mirree asii icatti beektaa miti malee maal gootaa deemta oduu akkanatti beekne nama afaan hin beekne akkamitti wajjin jiraatan. نعم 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 يا مدام. لا لا شوية شوية عايزة أتكلم كل كل ماما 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 شوية شوية الفنان عن جدتي تونولو جيب جيب عن جدتي ما لم بيك جيب تليفون جيب تليفون جدتي. Qoy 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 jibii suni jibiin Amaariffaan bineensaa miti jib. Hello jibi siin jetti moo? Moo anaan jetti yaa giiftii ta'u. Harmee bakka harmee bakka ji'a harmee Ciao bakka harmee ka nagaa ta'e biyya hundattuu nagaa naadhaami biyya kiyya yaadee jira harmee si yaadee jira. Amma nama areen tala ta'u mana wajjinaa ta'u naanis baay'ee si yaade maalan godhafa maalan godhafa. Ciao siifan dawwala yoon ji'a fixee amma yoon ji'a kana fixee to damuuza waan naa kennan ta'e siifan dawwala ji'a takkitti qofa bichaa dalagee tan deebi'ee gala harmee ani ciao nagaa naa ta'e baay. Ciao ishii bakka ciao.